harka fuunee akka moltan dhaggeeffattoota reediyoo Jarjartirroo oduu waliin abdataa bareenchooti. Dhumaatiin ilmaan Oromoo kan humnoota liyyuu haayilii Somaaleetiin gaggeeffamu akkuma itti fufee jira. Guyyaa har'aa deeggarsa eebba OMN'tiif magaalaa Dirreedawaatti ganda garaadhaatti godhamaa ture irratti Somaaleen qeeroo irratti dhagaa haruun jeequmsa keen namoonni hedduunis madaa'uu maddeen keenya achirraa nuuf gabaasaniiru. Akka maddeen keenya reediyoo Jarjartirrootiif himanitti wanti kan nama rifachiisu ijoolleen daa'ima abbaa tokko kan waggaa 5 olii nama 4 ibiddaan gubatanii hospitaala Dilcoo irratti wallaanamaa jiru. Manneen jireenyaa hedduun gubataniiru. Humni liyyuu haayilii poolisii konkolaataa 20 magaalaa Dirreedawaa cinatti buufataniiru. Neetworkiin hin jiru, hawaasni sodaa hamaa keessa akka jiru maddeen keenya naannicha irraa nuuf gabaasaniiru. Haalli kallattiilee daangaa jiran haalan sodaachisaa waan ta'eef hawaasni keenya of eeggannaa barbaachisu akka taasisu dhaamnaaf. Liyyuu haayiliin Somaalee aanaa Baabbilee araddaalee hedduu irratti waraana banuun miidhaa guddaa akka gaggeessaa jiran dhagahameera. Humni liyyuu haayilii Somaalee godina Harargee bahaa aanaa Baabbilee araddaalee hedduu irratti lola banuun miidhaa dhaqqabsiisaa akka jiran gabaafameera. Araddaaleen aanaa Baabbilee liyyuu haayiliin Somaalee guyyaa har'aa weeraran kunneen araddaa Gammachuu, araddaa Barkallee, Sheek Husseenii fi Daraaraa Arbaa yommuu ta'an jiraattonni araddaalee kana horii waliin buqqa'uun waajjira bulchiinsaa magaalaa Baabbilee mana barnootaa qophaa'inaa fi bakkeewwan biroo qubsiifamanii akka jiran gabaafameera. Humni addaa Somaalee kun magaalaa Baabbilee ganda duwwaa tokko keessatti ilmaan Oromoo Maslah Anbassaa jedhamu akka ajjeesan gabaafameera. Humni liyyuu haayilii Somaaleen geggeeffamu kun biyya ollattillee tarkaanfii hamoo baqattoota Oromoo irratti fudhatu akkuma itti fufee jira. Akka jiraattonni maddeen keenya reediyoo Jarjartirrootiif ibsanitti baqattoota Oromoo kan Somaaliyaa kutaa Puntlaandii magaalaa Bosaasoo fi Galkaayyoo keessatti ilmaan Oromoo tumamaa fi saamamaa akka jiran maddeen keenya nuuf gabaasaniiru. Onkaraa fi jeequmsa guyyaa kaleessaa magaalaa Jijjigaa keessatti ka'e sababeeffachuun miidhaan ilmaan Oromoo biyya Somaaliyaa Puntlaandii magaalota Galkaayyoo fi Bosaasoo keessa jiran irratti raawwatamu haalan hammaatee akka jiru gabaafameera. Oromoonni magaalaa kana keessatti tumamaa fi saamamaa jiran Oromoota jiru baqattummaa biyya bahan ragaa baqattummaa UNHCR irraa qabanii fi kanneen hin qabnes yommuu ta'an dhaabbanni United Nation akka dirmatuuf nuuf iyyadhaa jechuun waamicha dabarsaniiru.